toda a vida que foi toda a cantar de baba oromma ou bem no tinta ou dentro de derbu puni a cantar que não ia radi acuma a dunia gudo no giro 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 murasa a city de bem a dunia o era de fale giro cuba corona virus ou can covid essa gal canjira muni a dunia one mas não é todo de nulle a dunia ma kesa jira biben ku biye kenya de ka kabe jira wande fi wan ma sarati maria tura fi ra e yero maria numo namota imma kana ratti kallatti dani ubanno fi be kum sa kabane fi mutanno kabani mutanno saniran kan kae be kum sa saniran kan kae mo ofe ganna ummani gochu ni rajiratu kan jennu tamannuda kana ratu dauda ni ara dr masfin itana biya mini a police ra ke afe rengira el gotter masfin tana ega ofisa nino ipsu eme dr masfin hojinge sani hoji oguma faya igual kabatejra ofannanke sani le me chane tin mormarat kabatan le kananu agarsisa me hojinge samale me dr masfin dura ga garamare kenya tutunde min dura akadum fatis wanin beku fi si sini sinange randa akka ko baya hoji sanati sin wadi ngenna akka walbe nutimo si wadi ngechuni si bo wal maketi bamana gura dr masfin si da watotis bi bamana gura me dr masfin of bexi sur radial kamna to de galato mi o bi ni sadi si wan kan ratu an afirta ni fi makan ko masfin tana abdi sanje dama si yona nje to ni tola isin hoje te dar je ta ta kana fi uji ko ge safaya tani tajajila fayya qama kama keessa jechuu dandeenya internal medicine kan jedhan sana kan hojjedhu naannoo Minneapolis keessa Minnesota keessadha hospitala keessan hojjedha tajaajilli koo gaadhibee nama qabu wajjin jechuudha COVID-19 warri dhukkufatan illee nan tajaajila jechuudha. Baay'ee ulfaadhu gaa si jechuu naan itti fufaa akkuma hin jedhee yoo wal na jalaa make dhiifama naa godhiigaa. Tole Dr. Masfin dhiyeenya kana anillee Facebookii irratti si argee kana OMN si ta'u kana dhuunfa YouTube video waraabuudhaani ummata dadammaqsuu fi ummata hubachiisuudhaaf gochaa godhaa jirtu baay'ee inni kisiifadda kanarraan kan ka'uudhaani afeerraan keenya sanarraa madde jechaadha. Mee waa'een dhibee kana amma kana maaliif si yaaddessa amma kana ati yeroo baay'een Facebookii irratti iyyuu sin argun ture miidiyaa irratti iyyuu yeroo asoosiyeeshinii tokko qabdu waldaa ogeeyyii Oromoo al tokko tokko waggaa lamaan darbe tokko si argaan ture egasii baay'ee osin argu amma dhibeen kun eega dhalatee booda baay'ee mul'atta mee konsarniin kenni guddaan yaaddoon kenni guddaan waa'ee dhibee kana maalinni? Tole galatoomi dhibeen kun egaa dhibeen koronaa kun biyya lafaa keessatti babal'atee jira amma namni waa'ee koronaa hin dhageenye waan jiru natti hin fakkaatu amma yoona kan sidi godhiyooma kana. Haadha koofillee bilbilee erga telefoonii fi telefoonaa fi intarneetiin gadhiifame waa'ee koronaa namni akka beeku natti himte. Haa ta'u immoo garuu jijjiiramni barbaachisaa ta'ee akkasuma waan hin jirreef dhibeen kun immoo baay'ee nama miidhuu waan danda'uu fi akkamittiin dhibee kana ittis naasa jedhu irratti akka gaariitti uummata keenya akka quba qabachiisu waan narra jiruuf akka ogeessa fayyaa tokkotti akka Oromoo tokkotti. Kana callisnee waan teenyu miti jechuudha. Maaliif akkuma beekamu biyya lafaa jeeqaa jira chaayinaa irraa ka'ee Awurooppaa isa booda immoo akka Ameerikaa kaabaa jira naannoo New York naannoo New Jersey waan inni gochaa jiru ni argina. Kun egaa maal agarsiisa kun dhibeen kun gara Itoophiyaatti yoo deeme yoo babal'achaa dhufe tarii rakkina guddaa fiduu waan danda'uuf jecha waanuma callisnee teenyee ilaallu miti jechuudha. Kanaafanis egaa Facebookii irra ba'ee waa tokko tokko barreessuun jalqabee. YouTube irratti si waa tokko balleessuun jalqabee kanaan duras immoo egaa ogeessa fayyaa walitti qabaan ture International Oromo Health Professional Association kan jedhamu ogeeyyii fayyaa Oromoo addunyaa pirezidaantii jalqabaatanii jalqabaa kan hundeesse nuti waggaa lama dura jechuudha. Amma yeroo kana waan aktiivii tokko tokko gochaa jiru anama pirezidaantii isa duraaniiti jechuudha inni taanu kan biraa nama kan biraa waan ta'eef tariin arguu dhabde ta'a. Garuu immoo ani keessaan ba'an jechuma keessan jira jechuma keessa taa'ini waan isaan barbaadan isaan gargaaran jira waan ta'eef egaa waan kun waan na yaaddaseef akka nama tokkotti akka ogeessa fayyaa tokkotti akka lammii tokkotti
ummati keenya kana hubachuu qaba kan jedhu waan natti dhagahameef hin kana godha. Lammata immoo waan hojjechaa jiru yoo ilaallee hospitaalaan hojjedhu qophii guddaa gochaa jirra. Dhukkufata argaa jirra. Baay'achaa jiru. Namoota intensiiv keer yuunitii yookaan tajaajila fayyaa rakkina guddaatti fidu lafa ciisan achittis ventileetarii irra jiru namni baay'een du'aa fi jireenya gidduu jiru. Kun egaa hundumti isaa walitti dabalamee an akka sooshaal miidiyaa irratti bahu na godhe jechuudha. Tole Dr. Masfin, mee waa'ee ventileetarii kana warra biyyaa miti nuyyuu warri biyya bakkee jiraan nuyyuu hin beeknu. Dhiyoo gaaf tokkotu namni tokko baay'ee miidhamee ICU galee kun egaa akkota amma jettedha hiikisaa afaan Oromootti nama rakkisaa. Achi galee namni kun tuubboo afaanitti kaa'anii sombisaa dhaabbatee onneensaa dhaabbatee maashinii sanaan to'atu kan jiru tokko argan yeroo jalqabaaf waggaa 20 boodan yeroo jalqabaaf dhiyeenya kana baatii jaan dabarre argechaa nama dubbisuu dhaqee. Maal godhanni sun ventileetarii inni jedhamu kun maa inni hojiin saamee Dr. Masfin? Tole galatoomi. Ventileetarii jechuun iddoo sombaa sana bu'ee somba sana kan gargaaru jechuudha. Namni qaamni isaa yookaan fakkeenyaa fi onneen isaa dadhabuu danda'a. Onneen kun immoo sombaa hojii wal qabatee jira. Dhibee sombaa qabaachuu, michii sombaa, rakkina sombaa warri qabanii yeroo baay'ee jalqabarratti waan oksijinii fana faalaannaaf maaliif sombi keenya oksijinii isa qilleensa irraa argatu dhiiga keenyatti dabala. Dhiiga keenya keessa kan jiru immoo kaarboon daayoksaayid kan jedhamu kan ammoo dhiiga keenya keessaa baasaa jechuudha. Namni sombi isaan hojjenne oksijinii kana fudhachuu hin danda'u, kaarboon daayoksaayidii kana immoo baasuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf qaamni namaa egaa kaarboon daayoksaayidiin sun qaama namaa keessatti baay'atee rakkina guddaa namatti fidaa jechuudha. Sammuun keenya oksijiniin argatu. Kanaaf namni sombi isaa dhibame, namni sombi isaa baay'ee daran itti cimee dhukkuffatee qilleensa baafachuu waan hin dandeenyee fi dhumarratti maal goonaa tuubboo galchina jechuudha. Karaa qaama hafuura baafachuu. Achirraaniti tuubboo gashinaa. Tuubboo sana immoo maashiniitti hin qabna jechuudha. Endootireekiyaal tiyuub kan jedhamu jira. Tuubboon sun jira. Isa booda immoo maashinii biraatu jira. Maashiniin sun egaa iddoo sombaatti bu'eetu maal godhaa? Somba isa dadhabe kana gargaara jechuudha. Oksijiniin kennaa fi qilleensa kennaa fi kaarboon daayoksaayidii yookaan immoo waan adda addaachi keessaa baase jechuudha. Amma namni kun egaa dandamatee sombisaa fooyya'ee achi erga fooyya'ee booda immoo maashinii sana suuteenni irraa fuudhaa deemna. Endootireekiyaal tiyuub yookaan ventileetariin sun yeroo dhaabbatu namni sun qilleensa fudhachuu jalqabaa jechuudha. Koronaa wajjin maaliif waa'ee ventileetarii jennee ilaallee koronaan yeroo baay'ee namni baay'een kan inni fudhachaa jiru qofaa namatti fidaa, qaama namaa ho'isaa, kan biraa immoo michii sombaa namatti fidaa waan akkas akkasiiti. Garuu kan amma yeroo baay'ee baay'ee ventileetariin namni dubbatu maalii fi namni koronaa kanaan dhibamee harki 20 yookaan 15 amma 20tti sombisaa daran akka jirutti jiruu ala ta'uu waan danda'uuf maashinii sombaa kana barbaachisa jechuudha. Yoo isaan arganne namni kun du'uu danda'a. Kanaaf amma hospitaalli baay'een as Ameerikaas Kanadaa keessa warri jiran ventileetarii kana dubbatu. Waa'ee ventileetarii amma na oomishna. Makiinaa warri oomishan illee dhiisanii immoo ventileetarii oomishuu jalqabani. Kana jechuun maal jechuudha? Qophaa'aa jiru jechuudha. Rakkina dhufaa jiru kanaaf qophaa'aadha jiru jechuudha. Kanaaf ventileetarii egaa walumaa gala kana fakkaata egaa. Baay'ee ulfaatu Dr. Masfin. Namoota sadarkaa sana ga'anii sombi isaanii kufee ventileetarii kanaan tiyuubii amma ati jette kanaan wanni deeggiramanii hafuura baafatan kana keessaa mee koronaan waa hafu dhukkuba biraatiin sadarkaa sana namni ICU galee sadarkaa of wallaalee of dadhabee maashiniin isa gargaaru keessaa harka meeqatu fayyamee dhukkuba biraayyuu kan koronaallee sanumaan walitti hidhataa namoonni sadarkaa sana irratti gadi bu'anii carraan du'uuf jiraachuu isaanii amma mee walumaa gala. Egaa dhukkubni namaa sadarkaa adda addaa qaba. Namni tokko fakkeenyaa fi onnee isaa dhukkufachuu danda'a. Yookaan sombi isaa dhukkufachuu danda'a. Kaleen isaa dhukkufachuu danda'a. Dhumarratti maashinii intensiiv keer yuunit jechuun kutaa hospitaala keessaa kutaa isaa addaati. Kana jechuun namoota baay'ee dhibaman, namoota dubbachuu hin dandeenye, namoota hafuura baafachuu hin dandeenye, namoota onneen isaanii akka gaariitti hin hojjenne, namoota baay'ee rakkata dhibamantu achi gala jechuudha.
namoti kuni ga ibe dadda gabu kero ibe dadda gaban kanaga fakenya famma ibe isani sana tajajulluti machine sana rakenya chu machine suni mal goda afura ba fa chi sai chu basically afura nami suni zombie sa suni akka afura ba fa tugoda isaboda yero sana tigamti mo wan barbachi su fakenya kale sa ruku batanan kale sa kana gargara unni sa ruku batanan unni sa kana kuricala anna somba sa ruku batanan mo ibe somba sana tajajilla chu corona adda kan godu malinni namoti icu ke sagalani namoti kufatani achigalani bayinni kanisa arka yon enya kanaga akka coronan tokoto wagar si jutti percenti walakka lak hantama oltu dua utuma machine sana kaban ne yu percenti kare percenti afurtami sadeti hantama tu dua ichu kanaychu ni coronan gunam mama kanni jaba taw dendaw akka makkani namami udendaw kana wansal pat wani dalu biti yechu da kana figa kana fakkata tolega megara bijja kenya ti debina sagantan kenya kuni amma badiya bijja kenya ti romia nanno etiopias namota fan romo da gani unduba ga kabu denda sa 30 darba me kanaga etavoa event letteri kana why i see you kana amma bijja sadarka bijja majruni bijja kenya mo sadarka finfinetti ammi tokko jiraachu denda kan jiru da genyira motumani lewa ajajira ichu da genya bijja china ra sunaka jiru dita e lafa wannina kasi argamun dande nye kanati e ganno umanno umanni kura chunu rajiratu kesa toko akama froda kenya rada genyutis asuma de nye biyuma gudatan kana yute nye ode fannu yu argata kajennuti utallo wajin virusin virusiruma utallo nes virusira namata korra namati darba atisora namati darba kufara namati darba waltutukuram virusin san walati darba wanu manamito ko sibira ta ay ko fae wanu manamito ko sibira ta ya tifate vi utallo nama hunda in kabu nama kabus kaba nama in kamnes kaba kanuma wal kabate amanta kasi tu jira kanuma wal kabate amma laboratory in biya ke sane meo clinic yera mo torban da fino du furra ka je kan ni saganta rol je da me wa ira dubbi se tokko antibody wan jiram tu jira wan amana ma kana ke se te cha me naminni kabe naminni ko hatti di sujira me bayre corona ko ni virusin corona ko akuma utallo nanna jaba tokko moye kaninni moda dabu hijira chu dandame carana ka sinjira ta doctor masu ka fi gari ba gafatte corona ko ni virusi corona gosa corona jodo rarfe corona ko diga duran le corona kan jere muture corona malib jere me structuring virusi kana gengo waite qorati wayo firraqaba afan ora latini dani corona yechun crown yechu crown yech qorati kan qabu gonfo yechu da gonfo qorati yo jenne mata corona ni namadu bannu kuni mers sars cov2 kan jedamu addambe biye china ke setti kan alati hara da yechu da virusin kun virusi corona zadwanira hara garummo kan kufana matfidani kan utalo na matfidani virusi baaye do jira rhino virus gorad dadda qabu gosad dadda qabu RSV kan jira manjiru gosad dadda tu jira akuma tibetu wagati o kanal to kwalla manamindum to kul tari utalo qabachun sana fu gesu ma biyetti utalo kan ramo dandabanni dafni fayina guya sad ya furbo daicho corona kan adda kan godu to kofa virusi harata usa lammatammo tokko tikka gari akamale faca namati dadder baicho akasakani salbati virusi san ambisu indandamo kana matakan facana kana fe maurira fagada wal namanjena namatin sikina kana fe namanjena chudo virusin kuni tokko di baye wan utalu adda kan sagodo to kambiramo virusin nikani funyanke nyo kalaga kenya keisanun ukuba sinusoidal chokan rhinitis kan jenu numti videtu nuko fazisen mo fayina inni kungaru gara somba kenya digadi boye michi somba yo kan pneumonia kan jere mona mati yaichu pneumonia nguniga sombi yero gartokko mida mo yaichu pneumonia ngun modeme malta ards wan jere mona mati yaichu rese icu no machi sana fidaichu somba na ma completely destroy go yaichu kumalifta yero namni virus kan argatu kamina mamo virus kan ofura itisu dafi loltu wayi qaba kamike ni kesechu
the white blood cells were jara major native cells were jara manju san kuni virus kana ujin wallan sol ka bechu jarri kuni amaga worri worran sol ka wanguni virus kana ujinu tol ka banitu baaye chid baaye tanitu bisham baaye tu somba kesa guta echu ARDS in kuni wanira YouTube the channel ikora kan jirture yf mala x-ray mala ka fakat rajin nama fayavi rajin mo yokan x-ray ni nama corona kana ni bame kan wol bra kabu da fakat ro kana fi viruses kanira adda harada si wansas ga korecharo majire chu kana korechan kabu kana talallin nojitam ne fi kana viruses kanira adda kufana makufa isa kama namo isa toko toko ti kufara andarba harka kenyan darba harka kenyi kufaku niro atifan warbwa innimoyro harka kenya falu afan garafane digefanna funyan kenyi tukuna ija kenyi tukuna kanaf virusin kun yero ta anilala ni gad harki ibake za sadetamni utalla wan mati video fayen yumale percenti di damni rakko jabati fidu danda jesu danda curfa kenya be akoma fay fakenya tinanno nanno taliani tiwante ilalu dandenya lafatina mawaran liyamada banitte chuda as America ti sama dubbin sabaye nama ya decidera kanafiga biye kenya konteksti biye kenya to ilalle ugada virusin kuna kuma virusi zakani utallo na matifidu danda garu akka utallo zakani tsallisoni rafayuni rakachu danda nami adabu danda nami du danda lamata mo walan jechu barbadu utallo nguni yerobaye namara namata kan bekamara kan andro wan yakuma sele dubbe garu corona nguni rakkine jabana matfidu danda namundu mambo qaba yerobaye ma majeru ani jolle dan anqabu ani murinko baye miti dibed dan qabu ye corona chuni namundu ma walqites yesanilu ningere isaveta doctor masfin ningere amma maati wato ko kesa tane utallo nana nanqabu abalun qabe ananan kamne abalu fabalun qabe ananan kamne abalurra nanqabu abalurra abalun inqaba kanjeru tokotu jira ichat akkasana fakkanne kanafi akkana mahuba tajirutti corona virusin corona kuni nama addan basu kanqara argate garafani garafunyani dake hunduma qabu dafi dandeti qaba ichat dandeti kagareti qaba namundu ma dogo godai dedu badera soresa yesa atinama politika adiemo fakenya ndamoti worbi yogana le corona qaba manijiru kanami bayi rakatiru difference isa mali ni kan addatu nami to kotoko ibe kan anqabame ibe kan ofirra qolate fayu danda kotoko mo ibe nguni tijabachu danda nami dum to komdiga fakenya nami muri sa de mi fakenya jatama turbata masaddita makisa wori jiran wori ibe sumba qabani wori ibe kale qabani wori ibe onni qabani wori kuniga tijabachu danda achula jarri jara kan ratti baaye gadi jabese wan san mi dufi lubbu sahi dabarsu danda yechu tole amma ga wanu biyara jirra kata humna biye kenya ta kata ada biye kenya ta sajirra utuma kana ke detto vida amma karati no fittisate cha distance gijira wadira hafa genya walitri ada dunuma mana metri ni la mamma dunuma furnati fakata yokan fana nama gudda ja fagenya innikuni ammam nama raiti sudanda manje chuda me at so yo kan kufana matu amma sana qalan demu da mo virus ichatu amma sana qala gayen demu da distancing kun mine fageni na mo da gidduda amma kana timurta hun sa yoti ka de metri la yo kan fan dunuma afur yo kan fana na mabudda ja ni jennu kuni dandeti virus ichati mo amma humna at so yo kan kufana ma demu danda da kuris gafi bareda virusin kuni virusin olu magala virus echuni isan wonnin qabani jirenyan qabani yuna makhesa senani di iben kuni qamana makhesa galani selina makhesa galani ibena matfidu male yero qamana makhesa bani weirna kubatu isaboda edoto kub yero murta yuden du wechu bacteria fakenya famma edoto koyobre achitile woloru danda wa dadda kesa nyata fakesa suru danda inni kun virusin kuni akka jirenya wan qabam midakka life wan qabam midechura yo akka mana makinsa wan nemi tokko yero qufa qofau yo kan corona ni se qabe yero qufa qofau qufa sa sana kesa bisha wayi faca sa ichu
yeroo xiffate namal tokko tokko bishaantu jira jechuudha. Bishaan sun immoo droopleeti jechuudha. Droopleet isa keessatti vaayirasiin kun itti maxxanteetu yeroo namni tokko qufa'u meetirii lama yookaan immoo dhunnuma meeqa jette dhunnuma ja'a. Dhunnuma afurii amma shanii irratti fakkaata. Afurii amma ja'aatti. Yoo na fakkeenyaaf qufaa koo kana nagu gadhu yoon ta'e yeroon qufa'u ati meetira lama yookaan dhunnuma ja'a geessa jirta taanaan isaa garana jirta taanaan sirra bu'aa jechuudha. Yeroon qufa'u kun eessa irra bu'aa jechuudha? Funyaan irra bu'uu danda'a, afaan irra bu'uu danda'a, ija irra bu'uu danda'a jechuudha. Gogaa keenya irra yoo bu'ee gara afaanitti waan geeffannu malee gogaa irra bu'eennaan gogaa sana keessa gadi seenuu hin danda'u. Kanaaf egaa maal jenna yoo qufaan sitti dhufe yoo xixiqqachuun si qabee haguuggadhu jenna jechuudha. Haguuggachuu. Haguuggachuu nu barbaachisaa. Ciqilee ofiirratti qufa'uu nu barbaachisaa. Nama raachi jennee qufa'uun nurra jira. Namatti fagaachuun qabnu jechuudha. Vaayirasiin kun akkuma sila dubbadde baay'ee namatti faca'uu danda'a. Malee vaayirasiin kun baallee qabaatee qilleensarra waan turus miti. Dhibeen tokko tokko ta'uu danda'u. Fakkeenya akka tokko TB faama qilleensarra turuu danda'u isaan aerosolii. Droopleetidhaan kan darban garuu waa tokko vehikilii wayii isaan barbaachisaa jechuudha. Baay'ee bareedaa. Baay'ee bareeda Dr. Basfini. Waan tokkotu naan galle namaafis akka ifa ta'u jechaadha. Afaan. Funyaan ija jedhama yeroo baay'ee gurris qaawwa qabaddanaan. Amma kan afaaniif kan funyaanii naa galaa afaanis funyaanis wanniima tokkoon deemana waan ta'eef. Kan ijaa kun attamiif ija kana qabachuu jechuun karaa kam yoo ija qabatte karaa kam naqee somba keenya keessa afaan keenya keessatti galuu danda'ame kan namoota waa'ee ijaarsa yookaan qaama keenya caasaa qaama keenyaa kana hin beekneef nama akka kooteetii fi beekan akkamitti nu ibsita. Dhugaa keeti yeroo baay'ee T-zone jedhama. T-zone jechuun ija funyaan keenya afaan keenya jechuudha. T-dha miti akkasitti yoo gurri keenya karaa gurra keenyaa agayyoonaa agaa waan beekame hin jiru. Garuu gurri keenya akka afaan keenyaa miti, akka funyaan keenyaa miti, akka ija keenyaa miti. Seeliin gurra keenya keessa jiru keessa diipilii keessa seenuu qabda jechuudha. Garuu ijatti yoo nama faca'e akkuma sila dubbadde vaayirasiin kun dhaqee qoraattii wayii qaba jenna miti. Qoraattiin isaa kun naqee seeliitti maxxana jechuudha. Seelii keessa galaa erga seelii keessa seenee booda seelii sanatti abbaa ta'a jechuudha deebi'ee. Isa booda wal horuu qaba jechuudha. Kanaafi seeliin suni ofiisaan waan hojjetu hin qabu vaayirasii kana oomishaa hin baay'atu hin baay'atu dhiiga keessa dhufaa isa booda gara sun baara dhaquu danda'a jechuudha. Kanaafi dhiiga namaa keessa jiraachuu danda'a waan adda addaa dhangala'aa adda addaa keessa jiraachuu danda'a waan ta'eef garuu baay'inaan kan nama tokko tokkotti faca'u yookaan namni tokko xixiqqatee xixiqqisuun isaa kun yookaan qofaa isaa sun wayiirra yoo bu'e isa harkaan yoo qabne harki keenya yoo faalame nu qaba. Kanaaf amma fakkeenyaaf namarraati fagaadhaa jennee isaaniin gorsina. Maaliif gorsina? Nama yoo arginu maal amma qaadaa keenyaatti itti marminee dubbifna ta'u fayyaadha. Gaarummaa nagaa jaalalatti agarsiifna miti. Garuu immoo yeroo akkas goonu harki keenya kun faalamuu danda'a. Namni kun qilleensa afuura nutti baafachuu danda'a. Nutti qofa'uu danda'a. Xiffachuu danda'a. Kan baay'ee nama yaaddessu keessaa immoo utuma mallattoo tokko illee utuu hin qabaatin namni dhibee kana qabu nama biraatti dabarsuu danda'a kan jedhamu immoo dhiyoo kana. Kanaaf egaa amma danda'ametti namarraa fagaachuu, harka ofii dhiqachuu. Akkasumas immoo yeroo qofaa keenya qabachuun nu barbaachisa jechuudha. Mee amma atuu kaafteetta Dr. Masfin namni tokko utuu dhibeen sun irratti hin beekamin qaama isaa keessa jiraachuu danda'a. Inni baay'ee dubbicha iyyuu walxaxaa godhu kompilikeetidii godhu walxaxaa godhu iyyuu isa kana kan jirutu waan hawwata amma kaafte kana jechaadha. Namni tokko waan sanaan qabamee utuu hin mul'atin qaama namaa keessa hammam turuu danda'a yeroo hammamii? Gaariidha. Kunis waan afaan Ingiliziidhaan incubation period jedhamu. Vaayirasiin tokko yookaan baakteeriyaan tokko yookaan busaasa ta'u waan adda addaa yeroo qaama namaa keessa seenu yeroodhuma sana dhibee mallattoo agarsiisuu danda'a miti. Yeroo qaba jechuudha. Vaayirasiin sun amma fakkeenyaaf qoraattii sanaan yoo seelii sana deeme seelii sana uree galaa isa booda wal homishuu jalqabaa ammasitti yeroo barbaada jechuudha. Amma laaffisutti qaama namaa yookaan somba namaas ta'uu danda'a. Funyaan namaa ta'uu danda'a, qoonqoo namaa ta'uu danda'a, yeroo qabaa jechuudha. Kanaaf egaa incubation period yeroo isaan itti dhibee namni tokko vaayirasii sanaan faalamee yeroo itti deemee mallattoo agarsiisu jechuudha. Qufa'uu ta'uu danda'a, qaamni namaa ho'u tokkosaatii ta'uu danda'a, afuura nama kutuu danda'a. Kanaaf incubation period kun vaayirasiin kun haaraadha jennee irraa amala isaa reefuu qorachaa jirra
wine hara wan bayi du be kama jara guya guyati amma yonati kan jaramu guya lama jama guya di guya ku da afuri ti jaram bayara sin arga arga ne boda guya lama amma guya ku da afuri ti jaram kana fa mana moto ko to ko biya la ti roru fan yokan da fa bayara sin ku baballa ti roru fan torballa maaf ka torballa masidduti bayara sin ku ni ibe sanitti fide mallato gar si su dandau yo motari virusi kanan qabanne te akasumatti nagata wudande wechu tole e gafin gonnita no sifi dr masfini indikam brani amma gawaya te facchu fi wai ko fo irede de minya souvenir atte facchu nun dum tu ko fo nun dum tu isa jechu dandenya malif kunamma baye na motam le raka gesa jiraidan wanna kunname to konsitima gafu ma bilbili gaddi fami ati jette kana biyette garagin biidi ke jellati bilbilendure utu wajina sa utani nanati fadde malla gara mitina njeda dukuma dum gata ruga din nay malla gara mitiya tinagaki timitiye mali nani ati watte fajunin danda moy mali nani namati fadde undumtu isati shakama yoku fadde watte fadde wana wangunte ko namota tasuma yu wal rafa ge sinala te de yadani kanafi atti facchu kufau cinati malaton sana degeru indi guddan atti facchu wanu majiru owari yuna atti facchisa guyati yuna mi atti fatamola kufau wanu majiru tinno wan utu waliki msiti yu wato kodo koyro waninge chufamu numa kufada yoko konkonki yoko ginuma kufada wanu majiru guyagu yati namin kufane namin atti fanni bayi wanjiru atti fakatu isa buketi garu sachinati garu malato kufafa atti facchu tidabale inni guddaala mallatto sana agarsiisuu danda'an ninu jennu isa kam oo ina qaamaatimo dhukkuba qoonqoo keessaatimo isa kam inni guddaan mallattoo sana jabeessume maaliif namni kufa hundumaaf atti uffachuun akka gariin baqanneef jedhee sirri gaaffii gaariidha namni baay'een isa kana yaaddaa dhuguma akkasitti namni baay'een nuyi yaaddaa jira moo warra biyya alaa jirru kana hudimoo isaaniif yaaddofna jechuun egaa jaalaluma irraati kaaneeti garuu asirratti namni hudhachuu qabu namni tokko qufeef namni tokko tokkosaatii yookaan qaamisaa ho'eef afuura isa guddee fi koroonaa qaba jechuun miti. Maaliif warri mallattoon kun ispeesifikii miti jechuudha. Dhibee kana qofaa agarsiisa. Fakkeenyaaf namni tokko amma fakkeenyaaf ka'ee yoo namni tokko amma fakkeenyaaf dhiiga walaqqamee dhufee amma fakkeenyaaf dhiigi kun garaacha isaarraa dhufee kanaaf jaayibili jennee wanni ta'uu dandeenya. Garuu namni tokko yoo qufee yoo itti uffatee waan hedduutu jira jechuudha. Vaayirasiin ta'uu danda'a. Akkasuma vaayirasii isaa kanuma kan dura qabnu kan akka raayinoo vaayiras RSV maal maal kana ta'uu danda'a. Namni tokko alerjii qabaachuu danda'a. Yookaan immoo dhibee fakkeenyaaf rifleks disiis waan jennu jira. Garaachi keenya keessa asiidii yeroo baay'atu as gara qonqoo keenyaatti waan dhufeen qufaasis ta'uu danda'a. Asmii ta'uu danda'a. Nama dhibee sombaa qaban kan akka fakkeenya namni sigaaraa warri sigaaraa tuuta nama yeroo hundumaan qufau. Kanama fakkeenyaaf dhibee sombaa waan qabaniif qufamu malee koroonaa ta'uu dhiisuu danda'a. Kanaaf iyyuudha kan hindi yeroo baay'ee maal jenna. Namni kufee hundumtuu koroonaa miti. Garuu namni kufee hundumtuu maal gochuu qaba? Waan gochuu malu hin beekamu waan ta'eef riqqa koroonaa ta'uu danda'a. Kanaaf waan gochuu isaan qabanii yeroo qufaanii qufaa isaanii haguuguu qabu. Fuuxaan ta'uu danda'a, bullukkoodhaan ta'uu danda'a, naxalaafaa ta'uu danda'a. Akkuma sana amma maaskii danaa ta'e N95 faaqaa kaa'annu miti jechuudha warra ogeessi fayyaa. Kanaaf namni haxiffate hundumtuu, namni kufee hundumtuu dhibee haaraa kana qaba jechuu miti. Garuu gorsa nuti qabnu maalinni biyya keessatti babal'achaa waan jiruu fi tarii immoo amma sakattaanii bira geenyutti yeroo waan fudhatuuf beekuu waan hin dandeenyee fi namni qufau nama xiffate yoo jiraate haxxistootaa sanaa haqabatu haguuggatu jedheen gorsa. Tole mee waa'ee naxalaa shaarpii waanuma danda'e nafaana qabatu kan jedhu kana odeeffamaa jira. Biyya keenya dhiibnaan biyya Ameerikaa keessattuu amma namoota tokko YouTube irratti shamuizima kana faa muranii, tiishertii faa kana muranii akkaataa itti namni tolfachuu danda'u wal nama barsiisu. Dhugaadha biyya keenya baadiyyaa biyya keenya keessaa shamuizii muramus, tiishertii muramus hin jiru. Dhugaadha namni ofirraa fi kana muruu hin danda'u. Garuu waan tokkotti natti mul'ata naani yoo warra ogeeyyoon akka keetii kun yoo inni ta'e shaashii mataatti hidhatan kun jira. Shaashiin mataatti hidhatan kun tokkoffaa waan akka naayileeniiti miicuun isaallee nama rakkisu. Saamunaa baay'ees nama jalaan fudhatu. Inni ammam dadachaasanii yootti nafaanii funyaan wayii hidhatanii ammam gargaaruu danda'ame waanuma of harkaa qaban maaliifii amma taa'ee yeroo yaadu dhiira yoo ta'e malee warri dubartii shaashii namni dhabe baay'een hin jiru.
Jadi dari bulan ke ni bayi kau bercakap masih rumah kau baca, dia nak berita. Kau orang diratin dia binati. Me syahsi itu nama fakar garu dan dah lah tak, doktor masih. Ya tak hari kasih. Why aku gacu? Why aku gitu kan doktor cakar? Eh ye. How if you gacu kan follow if you kan afan if you nyano if aku gacu mask saja. Masking kuda mana malih berbaca saja. Berarti dia muka menjal kau baca. Malih berbaca sih mask ini, wan nama ko fahu fi, ati fatu fi, ati sonsa tu nama berarra kambune fi, amma toko kapati am ambisah cut. Masking ku ni mau berbaca sah, ah kan jurusi berarti dia muka menjal. Jalkaban ni jalkabai, namni ati fatu, namni ko fahu suni, ko fahsa sana agugat cut. Masking kah cut ni sa, itu double itu cut, wan yang fakirnya fi, biu makan jalkabai kayumi yadat teteh, akak ibeng ku Amerika galeni. Namun untuk maski kacun ranjuru kan jalan muturi. Malah vi maski kacun kan ranjuru enyu. Okey sefayat. Tajajil fayat kan kenu. Hospitala kei setiacu. Nila madamu namu tawra ibeikan kaban. Nami kufau nami atifatu maski sana kacun bayi berpaksa. Malah vi nama sabrati dapat sewante. Sadafamu darbe darbe fakenya nama bayi kei seudem nate. Grocery famu fakenya biya kan alafatiti wa nyata. Orang tapi tak tujuh ramai, mana fuhai kanggal tu. Acheh tu nama bayi orang itu rewan juru fi. Orang rafa gacur rakisai orang teh fi. Nama acheh demo, wana fani tak google tu kan? Atiya demo, kan jero recommendation itu jero acheh. Biar kenya tu mau kesi nak konteks tu biar kenya. Biar kenya kesi tu, undo maski arga curi nama rakisai tu. Malah view jeda bayi maski berbara orang teh. Famas dua toko toko TV rata wa maski bawa petani wa fadu ni dia koru. Berbaju sana tifakat. Malah fi, nampi kuni yo melatong kabut eh, maskin suni sambar baju. Kan isam berbaju semai, nama rasa kur. Nama rasa yang sike? Me asrenti me doktor mas. Maskin kuni, akak satu kupsatara nama beratin dapur ref. Kofamo, akak isah satu kupsatara mo, fakihnya nama maski kabade nama itu satu kupsati. Oh nanti kufai do, kokan ni nanti sini. Nasi nanti samo. Isa rukusata rakan bare kofa itu sama, lamanu viunda. Jero, ama yo matai yo isu mai yo kahate yo nama tu bayar sitte. Yo arga ke nikat tu teh. Yo one berbaju sungguh tu teh. Iben suni 50% at best. Dr. Fauci kan jero umur yo kan itu baca tu le. 50% at best kan ini serait isu. Malivi one good amuk abu good cutur ragari. Fakihnya nama rafa gacu, negara rogafa nu alalu mati akam jurtu negara ajar negara cuchu malay itiranya hamman negara cuchu ni gara kentan. Irom mula fakabaran nu mula rafa gani apa cuchu fakihnya wabitun deh mayon teh rafa gade na bat deh cula nanti sabi wabitajuru amma kerang kau kan jabaran kau kau. Kenapa masking kuni ya cun mask ya cun agugi kan jenuh agugi apa nara muda ni kerana mata kerja pakai gelufi agugi fullat tak agugi tangku ni untuk tu ahul agugi teri mungku ni berbaci samit kan berbaci semalam ni nama tersebut isu irukufan mukufakenya kan agugi cu malam mukufakenya syahsi nama kita syahsi sendiri teri mungkin leh nama rafa gojir tetana nuan serabu thali serabu injuru yo nama tersebut malay cu nafi Kuban no berbaca sih, cura maski ni udah tak faham tu kan berbaca so, nama ukufade mau Kenya biaya kan tu konteks tu biaya kan ayah fura tu, nampi tu kau mana kau kisah ukufade mana kau jatang kisah dana masa no fakir nolaj rachu, malivi, nampi tu sana ukufatan so nanti dapat suan dan doh je, betul tu enclosed space, makina tu udan dah, gauge bata udan dah, karena wana kasak kasihu tu malay. Ini gudan ini jawani hubungan no kawat cura, ada yang kunjara cusa, defeder darbusa. Nama miru dan dewasa, nama Yesus dan dewasa. Karena bekerjari dah, lama tu muar kofiri kacu. Kalau dekat ni muka, selepas matri kacu tak boleh tahu dan dengannya. Kami tina ketis no akar umfati, arkofiri kagari tisa muna dan dekacu. Yo sa muna injer, mau mal gori, yo bisha injer, mau mal tak injer, muka boleh ti dewu dan dengannya. Adoga, me itu mama jatuh nanti fumna. Why bisha ni sa muna kan nama ni gudan, rakin ni gudan, ama Ianya kan, gara dia walaga presiden tino romia dia manituran. Iro dia manituran walgai sani reti namota ganda ganda sani ana sani berkabuan itu fan tujuh. Ana segel kuran makan ani sangkesa ana antor besar dia tak bisanin kabinet. Akak ibsan kabinet kan wanita. Umat ibsanin kabinet pun. Umat ibsan kabinet pun.
haala kana tamitin one alternative in bramal to jirame wanti bakka bishani yo kan bakka bishani je chulle ra marakita bishane galaga sab akko fe tun argatu yo samuna nin jiru te yo munin jiru te bakka sana maltu wa maltu danda me doctor so pai gari da wana de gafa te wana ma mata genya wani la la rakkon corona goni namun do wala te su yumale akaza no itti lollu to ko tawun ranger asi wanje na bishani ni kaddu secondi digdama de kaddu samuna la ni kaddu damine ummati kenya ni bariya ke se jiru ni rakkata ni mo malago bishan qaba yo bishan qaba te mo samuna qaba kana fa kuma dette bishan dondu majiratu isu danda kana fi yo fa kenya ni mito ko bishani qabu yote bishan biranjiru yote amma danda amiti fula sa qaba chu disu fula sa raga sa ego de chu ni mo rakki sa la yo baye kunyan qaba na fa kenya qaba na saka gari takka funyan san qaba ni amma bila fa bishan jiru gotti akka fa san qaba ni arka sa sala fala me kenra akka isa tinda barre e gachu qaba yommo bishan argate sa mo ni mo njirute tari nami to ko mari ro derbe obsen ni nama gor saturte wanu ma chijiru fa kenya gara fa ni kachu ndanda gara la bishan gara la ni kachu ndanda malifi bishan suni gara suni ulti de bala me malta virus ni namarra di kachu kambiramo e akka be ka muga mala deddatu jira kana be ga rondu ma yero kana ibe kana ratti dulu namun du wadin volvi gora chura ummati akka na madu umfati akka waldati o kan hawasati akka motummati wanu to gonu jira chura motumma fakenya bishan sa de yesu den dawu samuna fala fanji retti rab su den dawu ni tokko unde nami du umfani mo namati su kudi su na marra fagachu achuma talalatti na gaga fachu arkasa yo ni katu teemo afura funyansa qabu kana fansa qabu di su rakisa da wana de ne te nyina mo gorsinu baye na marakisa garu ibeen kuni aka gadi woni lanu ranju to fachun kam yo ibe kana to fanne fakenya fama sitimu dafi yero china ti wanti kun nalate worri biya amalyan lemma mazat wana tariko ka wanjira wala funyango ti bohanjiro aito yo fakenya worra taliani yo furat taliani na mayro sana bada amma kanatti to fidu mai la la turan look amma wanta ajiru la la fatina ma awalan le amada banitti gecho kanaf itti qopawda itto ratojechu itti qopawun warbaaji sawante yefi wanu machijiru nimmo creative taani namo to godo kuma ufadu mazai suma fadan ufane sana cerani funyati kabachu akuma dette shashi si bullukosi malis kanan duma gargaramu indanda wante yefi hal biya kenya haldina to komiti wantevi akkananitti ibekan ratti dulusimo to kota isumala bae vareda ragartu murara jira doctor masvini wanto ko garu adanu galiga torbani sitanna malivi wantan dunya ratti safisanta ade ma lakopsinu idorbana ra la turra arkashani jan dabale namiru kumni kun rattar gamajiru namonni duani namonni fayani ejijiru mete no wan full rata bina ma kemto ke sawa to kutune sarati injune torbemo tidebina ichara kana wadana galtati ro na ngargata ani aka garite sif gala ani yakuma sinjere dura social media rad badawe wan barisu youtube kana sinu man lalal darbe maleno jitu gama ma kana yonu tingonu ge nyitu goda duga ulfat bai fayate nya mo gorsu wan be nura gorsu anama fakenya vita jajila fayankena e namode worra covid kula sagal kana ni bamani nayala wanan begu research te unduma wanan begu wanan namogorsu dandewu telatin debiu kanafi sigale rechuda wada sigale ra garu woluma galatti wanan umata kenya gorsu barbadu baye dipachuni sin barbachisu to fachuni sigare miti baye dipatani swa mazai ronduma yadu ronduma dipachuni sigare miti chu gidwele sagochu wanura goramu wanura barbachisu gochu wanu ra warbaaji sumalfay uga ude fanno gari la fagari ti argachu ude fanno gari mo isarra argan qamoli fakenya fi ministere gum safayya ta udenda e ma qamoli motumma ta udendawo namota warra uge safayya ta udendawo isani rati wan argannu kana gorsa sanu kinnan kana jirurra oshwechu walitin sikina wedani tolenne isani ujina ma fakenya bije kana geisa la fanjira doma namni wana gadin bo nu qofato hospitale de mejjet warika manata hani internet ira nojjetu kanaf gorsa jiru sana furachu wano fi gochu dandeenyu gochu nanno hawasatti mo egesene namoti bayeni
da moti warra fakenya fi abboti na manti luboti sheikoti e la masjidati walda kristianati si akanami bayen akanami ulitu fe baye ibe kanan babalimni wuchu ratti wan gudda wujechu qabu motum maisi mo kumani seledu badde gaye gudda qabu motum maisi chuda malife ma motum ma yero kara yero sianama siyasa yero tofana tunteni yero akamittini ummata kenya bararra kan jedan ratti focus gochu no barbaise chuda qamole motum ma algochu ko fakenya ma president trump yema baye na moti baye ni setting gamadan tran garu namotanni assemble gode asitti guya guya tisnu update no gocha jira ma dakaka doctor fauci famo fakenya baina matitola malivi wanjo guya guya kanata jira rakina kanata jira akasgo na jira ne gorsa kenani nemindumtu qamot magese hor jira ni kanerat namo yorra kan mobilize gochu dani la fakenya ma do to kotokoti yo baina mi bayen yo kufate hospitala san jebesu ogegi faya dondu mati olitifu nanani ventilatorin liga me kakka jido dagese jirum beku atyo genye dubin chimere cho utwachin genye ni atwachin gena kagare ittisu ittisu tun regira male tajajil fayya kennuni bayira kisa tawsani dubata ulfadi doctor masfin kuda tanu uta tanu sa torbanu furati waema tramping kafte tani mojasin trudo na majiramo prime minister bi yakana da to bayen jajadda isati yu trampi yu sarra ko roje chun nagenya isani wakajira integalato mani baye baye o jeta jiru adunya gutum baye o jeta jira motum man ethiopias amma umna sa o jeta jira baye garana manya ta umni motum man sun kabu fumni motum modda na kama na dadda garuwa da ko jenna amma da wan adunya rade ma jiru esa na motum ka tu guyatti kaba me na motum kama man kala esa me ka tu due kan fayye motel percentage in dua amma warra kezin kun cufa me jedame yokan kan fayye yokan kan due kesa amma ditami to koga ira rana tifakkat torbatami sagaltu hafa torbatami sagaltu rawani ta cha ithan kana madasa carrana fuda amma guddada carran fayye ni debi ani jirenya normali jiraachun samal fakkata jiru to kota tanuti tidebina tumurarati Facebook ira twanda di yero la manza to konar ge to ko yero networking biya chufametro to ko banamuta abanamuna karajru yero la manza to ko barite argenjira sakana famba baname jara wae kana maljet bae na matitola kasa ananna ga gani benanda na bae na titola I'm so excited kana namodi wae kana rakina kana barani telefona se to amar me ko jina wajia jeshamo ka jeshana kas tazembe gunture alesa garo yero itazawu waye corona le kada ge senatimte njechu namota halu magana ga namota decision ikana murannu gana godani akka telefoni fi internet imbena murra godani baye galati fachu barbada kana qalati simo ga garo fudura corona kana kemitini kinde sine wan baye ojende kan jero rete ojechu sanra jira kana fi baye natitolera nemi baye nisgamba dani refresani itazawu dende unsani garma fundura biyu interneti o kan telefona kutun kun garimiti malifi namnyo ibame telefona no larga interneti fakenya be tari na modiba diage se yodi bani telefona ngaru na midubai berga undanda ma wante fi tari gursan ka wakau gaisa fayya ta kan sanama siyasa miti siyasa kamin liyan indegeru sin balale fattu si garu amadanda miti ummata wan miru gucchu di sun barbaachana tfakata ulfat doctor masfinne tana galatomi roketi galatomi yeroamma ogeyin fayyan doctor odni nersonni aka oji military ojeta jirtu namichato kubaye garana yati guyaku da torba kesan guyaku da jawjedde yeda doctor aka kedi tokko wahala kasir dula kasir jirtu kana gidduti mo sabage sayadatani yerogumaji tani fundike tanu gala to manjeda atisna ganna afturi torban faati mol fakkadatti topiki kamera waima corona ta emo wambira rata so na na galato ba atis bay galato no beni sadisi wan kan na firtani wanam be kuramato ko dubacci wan ndende fi carra wan argade bari ya woro mo geses wan gaudande fi galata gudda kam